Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota maatii Meelbasaayik an Dr. Daawitii Meelbasaayik wajjin hakiima yaala sammuuti. Amaloota bilchina miiraa yookaan xiinsammuu qabaachuu kee agarsiisan 10. Bilchina miiraa yookaan xiinsammuu yeroo jennu dandeettii miira ofii to'achuun yaada yookaan sammuu ofii fayyadamuun murtoo kennuuti. Namni miira xiinsammuu bilchina qabu murtoon isaa hojiin isaa aarii, gadda, gammachuu irraa otoo hin ta'in faayidaalee fi bu'aalee wanta murteessuu sana yookaan hojjetu sana irratti hundaa'eeti. Kun egaa murtoo nuti hojjennu bu'a qabeessa akka ta'u, hariiroo nuti nama wajjin hin qabnu fayyaalessa akka ta'u gochuudhaan jireenya keenya keessatti milkii akka qabaannu nu taasisaa jechuudha. Amaloota bilchina sammuu yookaan xiinsammuu qabaachuu kee agarsiisan keessaa inni jalqabaa namoota hubatta. Gaafa bilchina xiinsammuu qabaachaa dhuftu gochaa badaan namootaa kan gadhee fakkaatee balleessaa fakkaatee sitti mul'atu rakkoo xiinsammuu, rakkoo miiraa keessa isaaniitii danfaa jiruun sodaa keessa isaanii, yaaddoo keessa isaaniitiin kan raawwate ta'uu hubatta. Ofii kee qulqulluu yookaan sirrii of gootee kaan immoo hamaa seexana gootee ilaaluu hirrisaa dhufta. Kanaan namoota taaruu dhiiftee gadduu fi jalqabda kan si miidhan illee yoo ta'e. Lammaffaan waan barbaaddu himachuu jalqabda. Namootni maaf na hubachuu didanii, maaf kana naaf gochuu sana naaf gochuu didanii, maaliif yaada koo hubachuu didanii jettee aaruu, aarii kee balleessuun rakkoo bilchina dhabuu akka daa'imaatti yaadu ta'uun siif galaa dhufa. Kanaan fedhii kee waan feetu kan hin feene jechaan ibsachuu jalqabda. Ati dubbatachuu baannaan namootni fedhii kee yaada kee tilmaamuu malee sirriitti beekuu hubachuu akka hin dandeenye hubatta waan ta'eef. Sadaffaan dhiifama gaafatta. Hagam jabaa beekaa taatus atis akkuma namoota biroo dogoggora hojjechuu akka maltu, balleessuu akka maltu ni hubatta. Dogoggoroon waa balleessuun xiqqaachuu akka hin taane gaafa kana dogoggora kee dhokachuu dhiiftee, miira kee baqachuu dhiiftee dhiifama gaafachuu jalqabda. Afuraffaan ofitti amanuun kee dabalaa dhufa. Gaafa bilchaataa dhuftu ofitti amanuun kees dabalaa dhufa. Ofitti amanuu qabeenyaan milkaa'uu irraa, sadarkaa barnootaan dabaluu irraa, hojiin guddachuu irraa, milkaa'ina jireenyaa nan beekaa, nan danda'a jedhu irraa kan ka'u otoo hin ta'in ofitti amanuu wallaalummaa ofii, dadhabina ofii hubachuu irraa dhufu. Atis akkuma namoota kaanii wanta ati hin beekne hedduu, kan ati hin qabne, kan si hanqatu hedduu ta'uu hubachuu irraa ofitti amanuu dhufu. Shanaffaan dhiifama namaaf goota. Dhiifama namaaf gochuun badii sirratti raawwate miidhama kee irraanfachuu akka hin taane akkasumas dhiifama kan gootuuf namicha fayyaduudhaaf namicha si miidhe gargaaruuf otoo hin ta'in ofuma kee fayyaduuf miira miidhamtummaa baatanii deemuun haloo qabachuun qorqalbii kee xiinsammuu kee jireenya afuuraa keef balaa akka ta'e hubachuurraa kan ka'e kan ofirraa buusuuf namichaaf dhiifama gochuun gaarii ta'uu hubatta. Gaafa xiinsammuu bilchaataa qabaattu namtichi ta'e jedhee na miidhuuf kaayyeeffatee otoo hin taane haalotni isa dhiibanii akka ta'e atis taatu bakka namicha sanaatti of arguuf carraa qabda akka turte hubatta. Atis nama waan taateef. Kanaaf haal duree tokko malee maatii kee dabalatee namoota si miidhan hundaaf dhiifama goota. Jaaffaan dubbii bulfatta. Gaafa bilchina xiinsammuu qabaattu waa bulfachuu jalqabda. Murteessuuf hin ariifattu. Murtoo nuti waa tokko irratti ilaallu miira xixiqqoo nuti keessa jirru irratti akka inni hundaa'uu danda'u ni hubatta. Murtoo nuyi gaafa beelofnee jirru, gaafa aarree jirru, gammannee jirru, dhiphachaa jirru, beela keessa jirru, quufnee jirru, alkoolii fudhannee jirru murteessinuu fi miira gaafa wantooti kun hundumtuu nuuf guutanii jiran nagaarra jirru murteessinu tokko akka hin taane ni hubatta. Kanaaf murtoof hin ariifattu, murteessitee gaabburra bulfattee murteessuu filatta. Namoota jireenya kee keessa jiran waliin haasa'uufis, wal dhabdee furuufis isaanis miira tasgabbaa'aa keessa jiraachuu isaanii mirkaneessitu malee dubbii kanatti hin kaaftu. Dubbiidhaaf hin ariifattu, murtoodhaaf hin ariifattu jechuudha. Torbaffaan muda maleessummaa soquu dhiifta. Gaafa nama bilchina xiinsammuu qabu taanu muda maleessa yookaan perfect wanti ta'e addunyaa kanarra akka hin jirre ni hubanna. Namni kamuu jabinaa fi hanqina walitti hidhee qabaata. Jabinni isaa hanqina isaatiin marfamee yookaan hanqinni isaa guddatee yookaan jabinni isaa garmalee guddatee sitti mul'ata akka jiru ni hubatta. Kanaaf kanaan hin gowwoomtu jechuudha. Jabina isaa qofa hin dhaadhessitu, dadhabina isaa qofas hin abaartu. Gaafa nama haaraa bartus isa alaa calaqqisu, milkii isaa, bifa isaa, barnoota isaa qofaan utuu hin ta'in rakkoon isaa maali, dadhabinni isaa maal ta'inna isa jedhus gaafataa taata. Waan argitetti hin ariifattu jechuudha. Saddeettaffaan hagam wajjin jiraachuuf rakkisaa akka taate ni hubatta. Gaafa miiraan xiinsammuudhaan bilchaataa deemtu rakkoo namootaatti quba qabuu dhiiftee rakkoo kee hubachuu jalqabda. Amaloota kee namoota si biran bulchine, namoota sitti siqan rakkisan, hagam hiriyoota kee namoota sitti siqan akka inni rakkisu ni hubatta. Gaafa nama haaraa bartus, nama haaraatti siqtus milkii kee, dandeettii kee, beekumsa keetu hin ta'in bakka dadhabina keetii, bakka rakkina keetii
bakka namoota sana bor rakkisuu danda'an itti himuu jalqabda. Isaan kana waan ta'eef hariiroo keetii irratti wajjin jiraachuu keessan irratti danqaa ta'uu kan danda'an. Sagalaffaan dhiifama ofiif goota. Gaafa miiraan bilchaattu xiinsammuudhaan bilchaachaa deemtu badii kee dogoggora kee kanaan duraan of abaaruun of ceepha'uun isa darbe sirreessuu dadhabuu isaarrayyuu darbee jireenya kee ammaatiifis ta'e kan fuulduraatiif gaarii akka hin taane ni hubatta. Kanaan wantoota darban kan gochuun sirra ture hin godhin hafte kan utuu gochuun sirra hin jiraatin goote hunda isaa walitti qabdee dhiifama ofiif goota. 10ffaan namoota hunda gammachiisuuf yaaluu dhiifta. Gaafa nama bilchina miiraa qabu taatu hunda gammachiisuu akka hin dandeenye yoo namoota baay'ee gammachiisuu dandeesses namoota biraa gammachiisuu danda'uun of gammachiisuu ta'uu akka hin dandeenye ni hubatta. Yeroo kana faarfamuu dhaadheffamuu irraa gammachuu keetii fi namoota si marsanii jiran namoota naannoo kee jiran irratti xiyyeeffachuu jalqabda. Hojiin kee deemsi kee hundumtuu yaada kee fi yaada namoota siif na'anii qofa kan giddu galeessa godhate ta'a. Qeeqas ta'e faarsaa namoota hundaan dhiibamuu dhaabdaa.